Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Ashamaa harka fuune. Daanishaa waan jedhu dhaggeeffannee dachaanamee walitti. ብዙ ሰዎች ትመሳሰላላችሁ አሉ። Dhageessanii jirtan gaa atoo Daaniyyee waan jedhee suuraa mucaa fuudhee dhiyoo tana post godhee jedhee story irratti. Namni baay'een wal fakkaattanii nuun jedhanii jedhee amma haala kanaan Rutiyyee fi Daaniyyeen diraamaa ajaa'ibaa waan jalqaban fakkaata. Yaa wanni godhan hin jirtu Abriyyee. Abrish jajjabina siif haa kennu jedhanii wanni godhan ማን hin ልጠይቅ jirtu. እንደሆነ ወይም ደግሞ ማን ልጠይቅ ፈልጌ እንደሆነ እንግዲህ እነግራችኋለሁ። እስካሁን ያልሄድኩበት ቦታ አለ ማለቴ መጠየቅ ኖሮብኝ ከጎኗ መሆን ኖሮብኝ ከጎኗ ያልሆንኳት ልጅ አለች። ብዙ ነገሮችን መጠየቅ እያለብኝ አንድም የራኩት ወይም ደግሞ ነገሮች ከሚዲያውም ካለሁበት ነገር የራኩበት አንደኛው ምክንያት ይሄ ነው። በጣም ጊዜ ወስጄ ማሰብ ፈልጌ ነበረ። ምን ማድረግ አለብኝ፣ ምን መሆን አለበት፣ እንዴትስ ነው ነገሮችን ማስኬድ ያለብኝ የሚለው ነገር ጊዜ ወስጄ እያሰብኩበት ነበርና አሁን ላይ ጊዜ ወስጄ በደንብ አስቤ ጨርሻለሁኝ። So ከበቂ በላይ ጊዜ ወስጃለሁ። ከበቂ በላይም ደግሞ ተጎድቻለሁ። ከበቂም በላይ ርቄያታለሁኝ እና እሷንም ጎድቻታለሁ። እሷን ብቻ አይደለም ከሷ በላይ ደግሞ ልጄን ጎድቼዋለሁ ብዬ አስባለሁኝ። ምክንያቱም እስከዛሬ Dhageessanii jirtan Daaniyyoo waan jedhe hanga har'aan tanaa wanni miidiyaa irraa dhabamee badeef waan kana yaaduu fi wanni isiirraa illee fagaadheef waan kanatti yaaduu fi jedhe amma immoo qaceellotti itti yaadee dubbii xumuree dhufeen jira. Isiillee irraa fagaachuudhaan miidheen jira. Sababaan isii irraa fagaadheef isiis miidheen jira. Isii caalaa immoo daa'ima kan koo miidhee jira jedhe. Malakaam guzoo jennaan gaabboo maal jennaan waan biraa. Abrishii rabbiin jajjabina siif haa kennu. Iyyansallee rabbi si haa dandeessisuu jennaan wanni godhan hin jirtu. Yaa nuti hordoftoonni isaanii jala tatteenyee silaa hojii dhiifneetiin jala tatteenyee isaan daawwachuu hin dadhabnu. Isaan immoo diraamaa guyyaarraa diraamaa haaraa eegannuu fiduu hin dadhabanii. Akkasitti abrichi kiyya. Ebada ebada biyyoon si nyaatte ebada abrish. Daaniin dhufee amma lafasit dukkaneessa akka dastaa moo dassitaa jedhan. Akka dastaatti illee guyyaa 2 fi 3 miidiyaa irra fiigeetiin jalaan dhaabbatu roottaa jalaa haga ati maraattee carqa darbitutti si maraachuu ta'a. Jajjabaadhaa egaa diraamaan isinii dhufe hordoftoonni ruuttaatii fi daaniidha. Jabaadhaa jala yaa like godha. Filima ajaa'ibaatu nuu bahee jira beektaa amma. Silaa filima kana amma maqaa itti nuu baasuu qaban. Maqaa mucaa Abreeshisan itti baasuu qaban silaa. Lu'uul moo Lu'uul jedhan. Filmiin kun maqaa Lu'uuliin bahuu qaba part tokkoffaa lammaffaa sadaffaa jedhaniitiin nu gadhiisuu qaban silaa. Hordoftoota jechuudhaaf. Nu warra jala taa'eetiin sa'aatii teenya gubee yeroo teenya gubee mana madaamii jala taa'eetiin isaan daawwatu. Aayidaanii hojii ajaa'ibaa nuuf fiddee bardaaniin hojii ajaa'ibaa dhaggeeffatuu qofan dadhabina.